Maame. Koko. Kota ya nukunu ya nai. Maal ka biraan dabaluu reetu. Naani ka baatu nyaatu wajjin. Jettere. Gaarii. Ayyee jettan. Nuni ka. Keessummaa eessa jirre? Ha? Keessummaan haaroon eessa dhufe? Keessummaan warra biyyaati. Dhufte. Sin beeksiftuu yakka haaraa taate. Nama haaraa adda bakka tabbiidhaasi. Ee haaraa fakkaatti maal alaatti akkuma dura waliin tilmaamne tilmaamara malee. Jetteere. Ani bara ergaan fuudhee booda akka duraanii sanitti tilmaamuu dhiisee jira. Maal immoo dhiifte jechuudha? Fuudhuun tilmaama nama jijjiirsiisu jechuudha. Dhiisee fuudhee nama jijjiiramaa jedhe. Akkas taanaan ka anis ka akkas taanaan waa barbaadee haa fuudhu. Jalqaba. Ni bareeda maqaan kee hin jedhamu. Maqaan kiyya Feenes naa jedhama. Feenes maqaa bareedaa qabdalleedha. Ni bareeda hedduu bareeda bilbila wal jijjiirachuu ni dandeenya. Bilbila kiyya fudhachuun dura akka dubaratti dubbisan baradhu kootu. Ayyi bareedidha. Meeti maameen kute. Kute. Maal ta'e herreegaan akka falan jenne isaa. Nam muddamaa jedhee kute. Maal ta'e kun herreegaan akka fala isaa mana akka fala jedheen. Nin jarjare jedhe waan inni jarjaruuf hin beekne. Osoo harka dhiqatiin kutaa duuba. Hayyee maame maal as gargaaru? Taamisiin duuba akkam jettee ni biraa kutte? Akkas taanaan kanaafis safara isaanii taanaan hundi bokkini siin jee ariifaatti hin dubbistu istaayila ijoollee zabanaatti maali? Is woo nama dheeraa yookaan isa utuu hanqata jaa yookaan aqli eeggatamee akkin siin jee. An saayiba kiyya kaasumaaf hin godhaati yeroo hedduu biiroo tana dhuftee waa hedduu gargaaramaa turteeti ammaan tanallee ga'an kadamaallee kumatti fufee jiraate akkin siin jee. Karaa gabaabaan manaa siin hima. Maaliif inni hiree Ameerikaa siin murree akkas goona? Laaftumatti yoo hiree Ameerikaa siin murree akkamitti? Awurooppaa kanuma biyya fedhe haa ta'u. Akkas ilaali. Saayiboo amma yoo gartee akkanatti yoo kijibni hin jiraatin ammaan tana hunduu jarri ilaal kijiba fana jarri nama ilaal eega takkitti itti kijibdee harka galfattee booda jarri keeti erga waan balleessite balleessite booda amma sii galee achi booda sii wal beeka akkamitti keessaa ba'a. Sani sodaatiin akkumaan anee galitti anaaf fixaate ati dhaqiituma. Isaanuu bira yeroo dhayitu akkanatti miseejii naa barreessi dhaqii ati naas sii bilbila gisee isaan bira dhayitu. Eega akkuma nama waan haajaa wayii biraa qabutti. Oo inumaa akkasiiyyuu. Haa akkas taanaan dhaqiiti akkuma nama bakka waan san fuudhuutti dhaqiiti akkas godhe haa ayi maaluma rabbi si godhe innillee ariifa. Tapha kana jechuun akkumaan eegaletti anaaf fixa kanaaf hin sodaatin ati akkumaan eegaletti fixee si garsiisa. Taasisetti qabdi si qabdi hangizee ati cireete si bilbiluun na qabaa eegadhu si bilbilee hiree Ameerikaa si muruun anarra tana sodaatini nageetti. Manuma jira maamme manuma jira mana kooti mana kooti mana jira taa'ee jira mana kooti. Fooziyaa maamme jennaan jaalladhe ati dhiyoon tana mana nyaataa keessatti maal gootee ariiti maamme. Ani homaa wanni godhe tokko hin jiru mucaan ofumaaf deeme mucaan gowwaa wayii fakkaata. Mucaan himaa gowwaa miti wayiin goote malee osoo harka hin dhiqatin akkasitti hin kutu. Isaa ballee an akka fala jedhee ni jira waa goote malee akkanatti hin kutu. Urga guyyaa saniiti akka duraan illee natti hin bilbilu mucaan duraan hedduu na bilbilaa ture amma hin bilbilu dhaabee jira. Dhaabuu qaba sitti bilbiluu namatti akka itti bilbilanuu hin beeku dhaabuu qaba bilbiluu dhaabu. Hayi ati dhugattuu mucaa isa waa gootee jirta. Rakkina yoo irraa qabdan maaluma gooti mucaa sana yeroo maqaa isaa kaasaniif waa'ee isaa dubbatan Ni lolloltaati maaluma si lolchiisa. Dheerina isaa sana agartee irraa qabamte na fakkaata. Akkanaan hin loltu lafa kaatee. Ani moo nan beektu jechuudha. Anatu sirraa qabama. Anaare. Sittuu nafne haasofte. Ni fakkaata. Nan beektu jechuudha. Ani nama akka isaa kana dhiisitan tan isa caala dhedheeran irraa hin qabamu. Ni fakkaata. Hin qabamu. Ani kan hundaafuu isin jedhu ofirraa eegi mucaa sana. Dubartii hedduu goolii nan dhaqee ofirraa eegi isin jedha mucaa sana. Waa goote malee akkanaan waan hin jedhu. Gorsa keetiif galatoomi dubartiin hunduu tokko sitti fakkaate. Toleen aariin asiin taphachuu jira. Nan taphachuu baattu taphattee dhugaa goote nama akka isaa sana umrii kiyya guutuu homaa natti fakkaatu. Waalaikum salaam. Qilleensuma kana walitti harkaa wayii sababa sanii. Waan nagaa ta'u. Nagaa xiqqoo ishee waa sirreessaa jira. An kan jedhu guyyaa dheengaddaa osoo harka dhiqatin kutte maaluma taate akkas kutte isaa bakka faluu sodaatteeti immoo waan biraati. Waa isaa mallaqaa ka sanii miti ka kafaluu dadhabe ka kafaluu dadhabe ka biraatu jira isa sodaadhee bahe. Naan hin geessu ree duuba. Isaa fedhee haa ta'u sirraan kafala saayiba kiyyaa miti. Laa Sa'iid maali ati anaaf sumeeyyaadha kaffalta tan nama biraarraa kaffaltu miti. Maaliif akkana jetta isarraa kaffaluu hin dandeessu ati. Maaltu si galchee namarraa kaffalta namni hunduu dalagatee bula. Maal taate akkam akkaniiti saayiba kee qaaliidha. Osoo ati hin dhufin dura ani fi waa hedduu waliin dabarsinee ture waa hedduu waliin dabarsinee waa meeqa waliin nyaannee waliin nyaatamu shiroo waliin nyaannee waa hedduu waliin laaqaa turre maxxanfatti akkami akkana jechuu dandeenya. Waan hojii dabarsin anaaf isa qofa beeku. Osoo ati hin dhufin osoo sumayyaa fuudhin dura shiroo wajjin dalagachaa turre ulfata illee hojjedhaa jechuu turre. Maal jette qofa sun yeroo sana fe amma yeroo biraa waan ta'eef kan darbee yaadachuu hin qabdu. Ta'ee hiriyyummaan keenya sun akkuma jirtutti ta'ee jechuudha. Anaaf hedduu naaf hin dalarame. Dhageessaa Fooziyaa. Naaf mucaan kun waa wajji turreef amalli kiyyaaf keessaa wal fakkaatti. Naagalee jira waan akkana taatu irraas qaqqabuu deemte na fakkaata. Adareen sangaa jaalatte dhodhooyte laalti. Akkas jedhanii. Akkas jedhanii. Ani nama akkamiin na seete anan isarraa qabamu. Hoggaan laaltu dhiiruma arga irraa nan qabamu sitti fakkaata. Hello Mandela. Jirta abbo? Galata waaqa. Nagumaaf bilbilteere? Waa'ee hiree Ameerikaa san baanta? Ingilizii jetteesa? Ameerikaa ma keessaa haa ta'u rakkoon qabu Ingilizii see kana ga'e waamte. Tole. Bubbulsillee rakkoon qabu waan ji'a takkaa yoo seette haadhi irra kaatin. Rakkoo takkan qabu. Hireen xiqqoo bubbultuu fedhaa yoo ani. Hanga qophaa'ee jedhu baatii takkas haa turtu. Kanaa jettee cinqamin irra hin kaatin. Anuu irra hin kaanne xiqqoo tutturuun barbaada. Tole galatoomi. Maqoota bilbilseetu hin cinqamin iyyuu miseenjidhaan naaf barreessi. Miseenjidhaan yoo naaf barreessite nagaa maal goota mallaqa guddaa baasa. Ayyee galatoomi. Hai boomaan mee osoo namatti hin himin osoo nutti hin himin adduma dho'istee as hin geettaa? Amma yoo osoo ani yaadiin qilleensi seene ani yoo duraa kan yaade guyyama bara dhusan qofatti qofatti himuun barbaade jiru. Waan jettu. Maal rakkatte? Qilleensa nannaquu waa bareedaadha. Namni sirraa dheessarree akkasitti dhiyaatu taasisa. Namni namatti dhiyaatuun bu'aan qabu barra yoo namni namarraa dheessa irraa gaariidha iyyuu. Namni nama malee nama ta'a. Akkamitti nama malee hin ta'u jetta. Ameerikaa irra yoo ta'e nama waliin malee deemani. Nama waliin malee deeman akkamitti kophaa deemta Ameerikaa? Ati silaayee waliin deemuu edda. Fooziyaa ati dubbii qabda maraatti. Dhugaa baante Fooziyaa ati dhugaa dubbii qabda. Waa ati warra ganda keenyaa tokkotti hin baane. Akkamitti? Irra laalin kaa amalli ijoollee ganda seenaa akkanuma. Ameerikaa jedhe maqaa Ameerikaa kaase. Badee maal jechuun guyyaa sana akkasitti ture. Nama loluun hin qabne hin lole. Maalin jedheen oduun afaan gaariidhaan dubbisee raadhe. Akkamittan dhiifama gaafadha amma dhiifama gaafachuun qaba. Nama eenyummaa nama odoon beekin nama tuffachuun hin ta'u. Aniin tun akkamittan nama tuffadha. Nama kana akkamittan akkana jedheen eenyummaa isaa odoon beekin. Badee Ameerikaa badee. Taraa kana ofumaan miidhee ani ofumaan miidhee. Gooftaa koo taraa tana ofumaan miidheen. Onneen dhiifamaan gaafadhu kennan dhiifamumaan gaafadha. Dhiifama gaafachuu qaba. Of miidhuu kiyya badee. Akkas taanaan waan rakkoo qabu. Waa keessa si jedhu qaba. Immoo gaa'een taphataan eege. Maammee mukaayii taphadhu. Taphadhu mukaayii. Iddoon kun kan Saayidii kee achi bar ni dagatte? Saayidii beeka hin daganne. Hin daganne amma inni dhufutti as si tattabachiisa jedhee tadee akka mukoofne. Akkas taanaan gaariidha. Yoggaa dhufe inni garuu si kaasa. Godha maal akkatiin nan kaasu taphadhu. Taphadhu. Hayi taphataa jira. Akkam ofii ati? Galata Rabbi. Asee kolfi taphadhu kaa. Hin callisin taphadhu. Har'a taphachuu hin danda'u yeroo biraan taphadha malee. Omaa rakkoon qabu yeruma feete taphachuu hin dandeessa. Taphadhu sin dabbarin maal taate rakkina jira. Rakkinni hin jiru. Telefoona amma asoftee yaada sitti naqee itti yaadin rabbi wal beeka waa hundaa hin yaadin. Hoo waa'ee deemichaa akkas ta'e nama waliin deemtoo ta'e omaa rakkoon qabu waliin dubbanna. Ani nama wajjin dubbachuu illee hin barbaadu. Qarramsa namni yoo barbaade nuuf fedhu yoo ani. Maaliif akkas jetta carraa siin dhufe maa deebisuu hin qabdu? Akkasuma jedhi laal biyya alaa baay'ee bareeddudha. Ani fatirraa achitti wal arguutu bala. Gaafas mana himta immoo biyya alaa bareeddudha naan jette. Ati illee carraa biraa guutuu jechuudha kan dura? Guutuu odoon ta'e hin beekne waan waaqamaatti beekan asumatti naa dhufuudha jedhase. Qalbiin tiyya tun waan. Asumatti si dhufuu danda'a jechuudha. Hojiin rabbi maa itti beekama? Namni kun waa hunda muddama beeka. Rabbi garuu suutumaan waan hundumtuu. Akkas taanaan si haa baasu. Siifirraa si haa baasu ana bichaati. Ani yeroo baay'ee carraa biyya namaa kana namatti illee himuu hin fedhu. Namnis akkana duukaa deemuu hin fedhu. Anas hin jedhu. Garuu waa hundaafuu waan deemuuf deemtu anan dheengadda mana nyaataatitti siin jedhe san dhiifama naaf godhi. Muufannoo garaatti qabattee akka hin deemneefi muufattee deemuu hin qabdu. Kan dheengadda san ta'a? Rakkoon qabu san yoo sanuu irra taree jiraata. Irra taruu qabda waa sitti taareetti miti beektaa xiqqoo garaa kiyya keessa wanta wayiiti jira beektaa wannan mana aaree ba'e tokko waan jiruuf kanumarraati natti dubbannaan aarii isaa sitti ba'e malee nama akka keetii kanarree wanta hin taane dubbachuu hin barbaadu itti beekta. Waatu garaa keessa jira jechuudha? Rabbiin si keessaa baasa. Amiin amiin. Ayyee galatoomi amaanaa naatii keetiif galatoomi. Galata dhabin galata. Hiriyaa akka keetii kana qabaachuun kiyyaayyuu baay'ee gaariidha. Mucaa eessa maal ta'a? Mucaa maal taate? Maa jala fiida? Birrii irraa fudhachuuf immoo birrii argatee jala fiida maal taate? Salaama gaafadhaafan nagaan galii jedhaan fan. Reefu asiin taa'utti turre maal waan achi achi geesse? Maal qaba bakka duwwaa arginaan waan bira taa'e. Atis duwwaa jiraa miti bakki tun. Achi nama jira kun hundi duwwaa jiraate. Duwwaan san qofa si mul'ate. Kinoo asis duwwuma jira achumaanan mucaa taphachiisaa fan hin mukaa'eemi. Mucaa taphisuu jirta? Garuu ati intala ganda kennatimi? Dhageettemi? Mucaan kun booda si qabsiisee si qaqqabsiisee gaafa babbanee lafa si kaa'e si babbannaan ani keessa hin jiru. Mucaa kana waliin turre amala isa beeka. Si babbanamtee jennaan kasi cufu barbaadan. Ameerikaan na cufa maal rakkoo qabaree? Ati dubbii qabda maal dubbii natti goote usmarraa jedhe maal inni beeku? Dubbii si godhe. Manni kana. Itti godhi ta'a. Dhageessaa uffata gubbaa kanallee ofirraa baasi manni mana keetii wanni si qaanfachiisu tokko hin jiru bara. Ofirraa baasuu dandeessaa gara. Maalirree maal yaadaa jirta? Ol bahiitii uffata ofirraa baashitii ciisi malee manni mana keeti bar. Wanti si yaachisu tokko hin jiru manni mana keeti ol bahiitii rafi idana walumaan bulama. Yoo as buluu gadi dus taate xiqqoo ol bahii ciisi si galchaati booda. Osoo ol baatee ciiftee si wayyuu. Hojii wayi balleessina gattaa'e. Maal ati yookaan dhugaa galtu sana waa tolchuuf dhufte sitti fakkaate waa balleessuuf dhufte bara. Hin dagatiin oomuma balleessuuf dhufne bara waa tolchuuf miti. Eessa asitti waan balleessinu Awurooppaatti balleessina asitti waa balleessuun hin taatu. Asitti waa balleessuun gaarii miti. Wanti asitti ilaalamin Ameerikaatti ilaalamuun hin taatuti. Kanaafiyyuu Ingilizitti balleessuun waan taatu yoo asitti balleessu. Dhugaa dhiisi yaakii kana nurraa dhiisi bakka dhugaa dhiisi mana keessi barsiisa naan jettee na fiddee dhufti dhiisi kana dhiisi wanta akkanaa kana hin dubbatin. Mee gattaa gattaa mee xiqqishoo haasofna. Atummaa yoo durallee dhiifa mana gaafattee na duukaa dhuftee sini erga dhuftee hin booda kana diduun maali carraan sii kenne kanatti fayyadamaa hin jirtu. Carraa dura sii kenne kanaan dhalaa biraatiif kennuuf deemaa ture. Osoo immoo si dhiisee dhalaa biraatiif kenne yoona isiin suni garaa kiyya kana jala jirti. Hajanaa yuuteettee jalatti hin babaastu. Dhageessa carraa kana yoo ati kan hiddu taate dubara biraatiif dabarsaaf. Kanaafiyyuu haa dabarsu takka. Haa dabarsu lama. Haa dabarsu dafii natti dubbadhu. Natti hin dabarsin. Gachiisa jee. Kaayyaa dura uffata baafachuu sodaattee bishaan maasgaratti baafadhu. Ana biratti uffata baafachuu sodaattee amma jirubsii jalatti ofirraa baasta. Hayyoo feesisa irraa achi garagaraa baafadhu. Laaftee garuu. Wuyyii kaleen Ameerikaa irra huccuu kiyya na baafachiiste. Yaa Rabbii kiyya akka babbaa kiyyaa tan godha akkatti huccuu kiyya na baafachiiste hireen Ameerikaan tallaa bara. Maali ka ofiin haasoftu hazooru? Ee maal gochuu hin dandeenye. Ayee achi siqi anillee kofoo haftee bijilibsii jalatti ofirraa baasa. Ara nama na hojjisira. Eessa dhufte? Eessa dhufte? Maalirra? Eessa dhufte? Eessa dhufte naan jetta oliin bullee bara. An takkaa namni na wajjin bulee hin beeku bara. Na wajjin bulte? Hayi galata Rabbi. Wayi wayi carraa Ameerikaa kan fuute jechuudha mucayyoon dubrummaa kiyya fuute wayi carraa Ameerikaa. Tish carraa mana Ameerikaa turuun taane iyyuu. Tish. Carraa Ameerikaa maatti muufattaree dubrummaa keetu sirraa balleessitee jirti. Ana akka dubrummaa kiyya baddu yoon barbaade ana akkas hin barbaadne mee ka'eetti fuula kana ofirraa dhiqadha. Jawwaan kun dubrummaa tiyya jira. Ona xalaa meeqa argeera natti hin kenneef malee. Ish maaliif surrii akkatti nama aarsu. Hello? Eenyu ati? Maambetti. Gadi ba'ee eenyu ati? Gabbee ergasii bugaa keettuuni. Hireen Ameerikaa san gartee ta'e Ingilizii jijjiiramte san ni gubattee ni gubatte. Akkamitti? Ni dogoggorte moo sirriidha? Nama biraatii miti dogongorri jiru nu biraati. Rabbi si haa sabbarsiisuutti naa himi sirriitti. Akkaan eegaletti anaaf fixaatti himeetiin jiraame duraan. Eegalee anaaf fixe kanaa siree himee. Fixe. Maali? Ani egaa hin jiraatu qalbii isaa qabu. Kaleessa gubachuu dhiisee karra gubata har'a waa hunda kana balleessine. Banneen marsaan bannee bannee Maal intal maal taate maali kasii iyyisiisu? Maal hin qaba waan ati nan godhanii jira. Maali maal taate? Oh kara maal ta'a karaa kana dhiisi si kophaa miti bara ararallee fudhatteera taa'ee taa'e. Taa'e karaa si boosisaa? Ee maal taate naan jettaa gubatee bar gubatee jedhani. Maaltu gubatee? Gubatee jira gubatee gubatee. Adi ima gubataa bar yeroo makama ima gubataa yoo dhiiraa fi dubara wal argan akkasuma ima gubataa bar. Adi kiyyallee gubatee jira gubatu dhiisi. Carraa Ameerikaatiin baanaa bar carraa Ameerikaa carraa Ameerikaatiin baanaa bar carraa Ameerikaa gubatee. Ani daa carraa kanaan hin saafatin laal. Carraa kana jechuun ani daa'imummaa kiyyarraa qabee hanga har'aan tanaa itti xaareetiin bootaa kana ga'e carraa kanaan akka hin saafan. Gubatee jedhan gubate gubate amma bilbilanii natti Bilbilanii? Bilbilanii. Namtichi santu bilbile? Bilbilee gubatee. Gubatee? Telefoonii silkii. Gubatee. Gubatee. Achi siqimee narra. Rabbiin dhugaan godhi rabbiin sabaa godhi yaa rabbi yaa telefoon nama biraa godhi rabbiin dhugaan godhi. Ani kanaaf gaafa duraatu namatti himuu didee namatti kan himuu dideef kanaaf. Wayyoo dooyimuu maanteraate. Hello Mandela. Soba dhiisi soba dhiisi soba dhiisi. Gubatee Mandela har'a maal haasaa jirtu? Homaa gochuu hin dandeenye. Homaa gochuu hin dandeenye. Maamme maamme egaa sanarree adeemu. Eessatti deemte duuba? Nan deema carraan Ameerikaa gubate maal godhe? Yoo carraan deeme nuti wal jaalanne dubrummaa ol kiyya fudhatte kiyya fudhatte akkamitti deemta? Duraanuu carraa Ameerikaatti tolitti nu fide ammarree carraan Ameerikaa adda nu baaste. Deemi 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 duraayyuu anatu carraa Ameerikaa muradhe carraa jaalalaa osoo muradhee maannaa qaba carraa jaalalaa murachuu didee carraa Ameerikaa muradhe deemi.